Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakki jirtan maras nagahu. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti appilikeeshinii ajaa'ibaatiin isin barsiisa. Faayidaan appilikeeshinii kanaatis suuraalee garagaraadhaa kan bilbila keessan keessa isin jalaa badan yookiin delete isin jalaa tahan, osoo dogongoraanis tahee biyyattaniitis ta'ee, suuraa hamma dura isin jalaa badan yoo deeffachuu barbaadan jechuudha. Salphumatti aappiin kun waan bilbila keessan irraa hamma dura bade hunda isiniif deebisa jechuudha. Audio haa ta'u, viidiyoo haa ta'u, faayiloota isin duraa badan hundumaa jechuudha. Faayilii deeffachuu barbaadan jechuudha. Aappii kana fayyadamtanii waan isin duraa bade jechuudha, salphumatti deeffachuu dandeessa jechuudha. Suuraas haa ta'u, viidiyoos haa ta'u, waan isin duraa bade jechuudha. Waan bilbila keessan irraa hamma dura isin duraa bade aappii kana fayyadamtanii deeffachuu dandeessa jechuudha. Egaa gamanumaan haala itti fayyadama aappii kanatti isin dabarsa. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all kan jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaan dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, liinkii aappii kanaadhaa bakka irraa gadi buufatan yookiin bakka irraa download godhatan description box viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description box jechuun warroota BNF jechuudha. Viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jechuudha. Qastii kanarratti yookiin barreeffama kanarratti yoo click gootan jechuudha. As jalatti liinkii ni argattu jechuudha. Liinkii arma jala argatan kanarratti yeroo tokkoof click ni gootan jechuudha. Akkasuma liinkii kana jechuudha, koomentii awwalaa jalallee isiniif hin ka'a jechuudha. Liinkii kanarratti dhootanii aappii san download godhachuu dandeessan jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, liinkii irratti yeroo click gootan jechuudha, haala kanaan weebsaayitii kanarra isin fida. Asirra suuta gadi ni deemtu jechuudha. Suutumaan gadi ni deemtu. Dhuma irratti download kan jiru ni argattu jechuudha. Gadi deemtanii asirra gaduma deemtan jechuudha. As jalatti kunoo, as jalatti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii suuraa fi faayiloota badanuuf deebisu download godhadhaa kan jiru kana yookiin download kan jiru kanarratti yeroo tokkoof click ni gootanii, achi booda haala kanaan alaatul Play Store irra isin fida jechuudha. Aappiin kun isa kana. Aappiin kun jechuudha, waan bilbila keessanirraa isin jalaa bade hunda walitti qabeet isiniif deebisa jechuudha. Isin galee waan bilbila keessanirra ture hamma dura waan isin jalaa bade, waan beektaniitti balleessan ta'e, waan ammoo dogongoraan isin jalaa bade ta'e jechuudha. Suuraa waggaa meeqaatu haa ta'u, alaatul isiniif deebisa jechuudha. Aappii kana ni buufattanii, yeroo buufattan open irratti click ni gootanii, achi booda agree dhootanii, achi booda aappiin haala kanaan isiniif banama. Achi booda asirratti jechuudha, restore kan jettu jirti, irratti click ni gootu. Achi booda haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Amma akkuma asirratti isiniin jedhe jechuudha, suuraas haa ta'u, warri suuraa isin jalaa badees bakka photo jiru kanatti dhootan, kanarra dhootan jechuudha. Warri viidiyoon isin jalaa badees bakka viidiyoo kana filattu jechuudha. Warri audiyoosis akkasuma, warri faayilii garagaraa isin duraa badees akkasuma jechuudha. Isin galee arfanuu akkuma asirratti agartan salphumatti deeffachuu dandeessa jechuudha. Waan isin dura bade hunda jechuudha. Waan hamma dura bilbila keessan irra ture hunda, waan bade hunda deeffachuu dandeessa jechuudha. Haala deeftanis amma fakkeenyaaf kan suuraa isinitti agarsiisu jechuudha. Warra suuraadhaa photo kan irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda allow click ni gootu. Achi booda eeyyama ni kennitaniif jechuudha aappii saniifi. Achi booda of duuba ni deebitu. Achi booda ammallee irratti click gootan deebitaniiti. Egaa daawwattoota kiyyaa, kunoo akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha. Kunoo ammas deebisaa jira jechuudha. Jalatti kunoo lakkaa'aa jira jechuudha. Kunoo lakkaa'aa jira jechuudha akkuma asirratti argaa jirtanii. Waan bade hunda deebisa jechuudha. Waan waggaa meeqa dura isin duraa badellee jechuudha. Kunoo lakkaa'aa jira. Faayilii bilbila keessan irraa bade hunda deebisa jechuudha. Waan waggaa meeqa dura haa ta'u, alaatul deebisa. Barbaadaa jira jechuudha. Scan godhaa jira jechuudha. Kanuma walitti qabaa jira. 500n ga'e amma, kanuma 600n ga'e. Akkuma asirratti argaa jirtan hundumaa jechuudha, walitti qabee dhibbaan dhibba deebisa jechuudha. Aappii kana shakki malee deebisa jechuudha. Kunoo qabaa jira. 800n ga'uuf deema kanuma. Egaa daawwattoota kiyyaa, kun akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha, suuraa 1300n ga'ee jira jechuudha. Waan egaa jawwaala keessan bittanii suuraa jawwaala keessan irra jiru jechuudha, hundumaa isiniif deebisa jechuudha. Suuraalee egaa jawwaala bittanii bilbila keessan keessa ture hundumaan deebisa. Waan waggaa meeqaatu haa ta'u, waan bilbila keessan irraa bade jechuudha. Hayyee daawwattoota kiyyaa, yeroo inni hundumaa deebisee xumurate jechuudha. Yeroo inni scan godhee fixate jechuudha. Amma haalli suuraa kana jechuudha gara gallerytti yookiin gara mana suuraa keessatti deebitan jechuudha. Yeroo tokkoof asirratti click ni gootanii yookiin suuraa kana hundumaa rightiitti gootan jechuudha. Select all kajoo kan dhootanii hundumarrattuu rightii godhuu dandeessan jechuudha. As jalatti recover ka jennu jira, isarratti click gootaniiti haala kanaan deebiftanii jechuudha. Isin galee? Kan amma deebisuu waan hin barbaanneefu as dhahuu hin barbaanne jechuudha. Haala kanaan suuraa isin duraa bade salphumatti deeffachuu dandeessan jechuudha. Viidiyoos haa ta'u, audios haa ta'u, faayiloota barbaadan jechuudha asirraa haala kanaan deeffachuu dandeessan. Appiin kun appii ajaa'ibaati, itti fayyadamaadhaan isin jaa. Egaa daawwattoota kiyyaa, isin galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf channela keenyaaf haaraa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een arge kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti na galte deebinutti waan hordoftaniif galatooma.